Akkam jirtu nagaa keessanii viidiyoo kana keessatti section 6.4 sound waves mata duree afraffaa boqonnaa jaffaa dambalii sagalee isa jedhu laallaa jechuudha. At the end of this section you should be able to xumura barannoo kanaa booda identify sources of sound wave and explain how sound is produced. Madda dambalii sagalee fi sagaleen akkamiin akka uumamu ni ibsitu. Madda dambalii sagalee adda ni baafattu. Akkaataa uumama sagalee ni ibsitu jechuudha. Compare the speed of sound in different materials. Dabarsawwan sagalee adda addaa keessa saffisa sagaleen ittiin yaa'u ni ibsitu. Qaamolee adda addaa keessa saffisa sagaleen ittiin dambali'u wal bira qabuun ni ilaaltu. Determine the speed of sound in air at a given temperature. Temperature nuuf kenname keessatti saffisa sagaleen ittiin daddarbu ni shallaydu. Explain reflection, refraction, diffraction and the interference of sound waves. Maalummaa reflectionii yookiin balaqqeessa'uu sagalee, refractionii dabee darbuu, diffractionii interference ni ibsinaa jechuudha. Have you ever tried to play a guitar or a kiraar? Gitaara yookiin kiraara taphattee beektaa? When you strike each string, it starts to vibrate and as a result you hear a musical sound. Yoo haada gitaaraa yookiin ammoo haada kiraaraa rukutte haanni kun ni hollata. Hollannaan isaa kun immoo sagalee muuziqaa akka dhageenyuuf sababa ta'a. Kanaaf gitaara yookiin ammoo kiraara taphattaniitiin yoo qabeetan taate haada gitaaraa yookiin ammoo haada kiraaraa sana yoo rukuttan haanni kiraaraa sun yookiin ka gitaaraa sun ni hollataa jechuudha. Hollannaan isaa sun sagalee uuma, sagalee muuziqaa uumaa jechaadha. Kanaaf hollannaan wantootaa yookiin ammoo hollannaan haada gitaaraa yookiin kiraaraa sun sagaleen akka uumamu taasisaa jechuudha. Kanaaf sagaleen kan uumamu hollannaa wantootaatiin jechuudha. When a tuning fork is struck against a hard object, the prongs vibrates, move backward and forwards. Yoo gaafni fal'aanaa wanta jajjaba ta'een rukutame, gaafni fal'aanaa kun ni hollata. Gara fuulduraa fi gara duubaatti sochii taasisa. Hollannaan gaafa fal'aanaa kanarraa ka'u bifa dambaliitiin socho'a. Dambaliin kunis dambalii sagalee jedhama. The vibrations travel away from the tuning fork as a wave called sound wave. Hollannaan gaafa fal'aanaa kanarraa ka'u bifa dambaliitiin socho'a. Dambaliin kunis dambalii sagalee jedhama jechuudha. Sound is one of the most common phenomenon in nature. Sagaleen taatee uumamaan jiran keessaa isa tokkodha. Taatee uumamaan jiran keessaa sagaleen isa tokkodha. You hear different sounds throughout the day. Sagalee wantoota adda addaa guyyaa guyyaan dhagaa oollachuu. Kanaaf sagaleen taatee uumamaan jiru keessaa isa tokkodha. Wantoonni adda addaa sagalee dhageessisu. Sagalee guyyaa guyyaan dhagaa oollachuudha. Sagalee wantoota kanneen irraa maddan guyyaa guyyaan dhagaa oolla. Kanaaf maddi sagalee hollannaa wantootaati. Wantoonni si'a hollatan sagalee uumuu jechuudha. Sagaleen kan uumamu hollannaa wantootaa irraa ta'uu isaa nu hubachiisaa jechuudha. The sound of cars, barking of dogs, friends chatting, a teacher talking, and a music are some examples of sound. Sagaleen konkolaataa, sagaleen saree dutturraa dhagahamu, hiriyoonni yeroo waliin haasa'an, barsiisaan yeroo barsiisu si'a dubbatutti, akkasumas muuziqaan fakkeenya sagaleeti. Muuziqaan meeshaalee adda addaarraa dhagahamu, meeshaalee muuziqaa adda addaarraa dhagahamu fakkeenya sagaleeti. Isaan kunniin fakkeenya sagaleeti jechuudha. All the above mentioned sounds stimulate your ears and make you recognize the sources of sound and the messages sent through sound. Kanaaf gurri kan keenya sagalee madda isaa irraa ka'uudhaan qaamota keessa daddarbu fuudheetiin gara sammuutti dabarsaa jechuudha. Sammuun ammoo madda sagalee sanaa addaan baafachuudhaan akkasumas ammoo ergaa sagalee sanaa maal akka ta'e deebii laataa jechuudha. In this topic we explain what a sound is, production and the propagation of sound, speed of sound in different media,
and reflection of sound or echo. Sekshinii kana keessatti barannoo kana keessatti sagaleen maal akka ta'e ni ibsina. Madda sagalee fi daddarbiinsa sagalee ni ibsina. Saffisa sagaleen qaamolee adda addaa keessatti qabu ni ibsina. Akkasumas ammoo balaqqeessa'uu sagalee goohaan maal akka ta'e ni ibsina jechuudha. Sound carries energy and loses its energy as it travels. Sagaleen anniisaa baatee deema. Anniisaan isaas adaduma inni deemuun hir'ataa deema jechuudha. Kanaaf sagaleen anniisaa qaba. Anniisaa baateetiin deema. Anniisaan isaa kunis adaduma fagaataa deemuun madda sagalee sanarraa adaduma fagaataa deemuun hir'ataa deema jechuudha. Our ears are designed by nature to pick up sound transmitted through different materials. Gurri keenya uumamaan bifa sagalee qaamota adda addaa keessa darbuun isa bira ga'u fuudhuudhaan gara sammuutti erguu danda'uun uumame. Kanaaf haalli uumama gurra keenyaa akka sagalee madda isaa irraa ka'eetiniin gurra bira ga'u sana fuudhuu danda'utti akkasumas gara sammuutti erguu danda'utti kan kalaqameedha jechuudha. Like other waves, sound has the properties of frequency, wavelengths, amplitude and speed. Akkuma dambaliiwwan kan biroo dambaliin sagalees amaloota akka frequency, dheerina dambalii, amplitude yookiin ammoo qaxxaamura isa guddaa ta'e akkasumas ammoo saffisa qabaa jechuudha. Dambaliin sagalee amaloota dambaliiwwan kuuwwan qaban ni qabaa jechuudha. Production and the propagation of sound. Uumamaa fi daddarbiinsa sagalee. Sound wave is the most common example of longitudinal waves. Sound waving yookiin dambaliin sagalee fakkeenya dambalii longitudinal waveeti. Dambalii longitudinal wave jedhamuuti jechuudha. Waving bakka lamatti qoodamaa jechuudha. Haala kallattii dambaliin itti deemuu fi kallattii paartikiliin itti socho'u irratti hundaa'uudhaan bakka lamatti qoodamaa jechuudha. Transversal wave fi akkasumas ammoo longitudinal wave jennee isa kennuudha jechuudha. Transversal wave keessatti kallattiin dambaliin ittiin socho'uu fi kallattiin paartikiliin ittiin socho'u waliif perpendicularidha. Fakkeenyaaf kallattiin wavein yookiin dambaliin ittiin socho'u horizontal yookiin dalgee yoo ta'e kallattiin paartikilii yookiin ammoo suudoon ittiin socho'u vertikaalii ta'aa jechuudha. Waliif perpendicularii ta'uu jechuudha. Longitudinal wave keessatti ammoo kallattiin paartikiliin itti socho'uu fi kallattiin dambaliin sagalee itti socho'u kallattii tokkorraa jechuudha yookiin ammoo parallelidha jechuudha. Kanaaf sound wave is the most common example of longitudinal waves. Dambaliin sagalee dambalii longitudinal wave keessaa isa beekamaadha jechuudha. Kallattiin sochii paartikilootaa fi kallattiin sochii dambalii kallattii tokkorra parallelidha jechuudha. They travel through any material medium with a speed that depends on the properties of the medium. Dambaliin sagalee material medium yookiin ammoo qaama adda addaa keessa darbuu ni danda'a. Kana jechuun dambaliin sagalee jajjaboo keessa, dhangala'oo keessa akkasumas ammoo gaasii keessa darbuu ni danda'a jechuudha. Haa ta'u malee saffisni sagaleen qaamota kanneen keessa ittiin daddarbu amala wantoota irratti hundaa'a. Amala wantoonni qaban. Amala jajjaboon qabu, amala gaasiin qabu akkasumas ammoo amala dhangala'oon qabu irratti hundaa'a jechuudha. Sagaleen wantoota adda addaa keessa haala adda addaatiin daddarbaa jechuudha. Maateriyaal miidiyeemii adda addaa keessa haala adda addaatiin darba. Saffisa adda addaatiin daddarbaa jechuudha. Isa tokko keessatti ni saffisa, isa tokko keessatti ammoo jiddugaleessa, isa tokko keessatti ammootu suuta daddarbaa jechuudha. As the wave travels through air, the elements of air vibrate to produce changes in density and pressure along the direction of motion of the wave. Si'a sagaleen qilleensa keessa daddarbu elementoonni qilleensaa hollachuun kallattii sochii dambalii sagaleetti jijjiiramni rukkinaa fi dambalii akka uumamu taasisu. Kanaaf sagaleen si'a qilleensa keessa daddarbuutti elementoonni qilleensa keessatti argaman hollachuudhaan kallattii sochii dambaliitti jijjiiramni rukkinaa elementoota sana akkasumas ammoo jijjiiramni dhiibbaa elementoota sana irratti taasifamu akka uumamu
taasisuu jechuudha. Sound is generated by the series of vibrations of an object. Sagaleen hollannaa maddi sagalee irra deddeebiin taasisuun madda. Maddi sagalee si'a hollatutti sagalee maddisiisaa jechuudha. Qaamni sagaleen irraa maddu si'a hollatutti hollannaa si'a taasisutti sagaleen akka uumamu taasisa. Kanaaf sagaleen kan uumamu hollannaa wantootaati. Wantoonni si'a hollatan sagalee uumu, sagalee maddisiisuu jechuudha. Qaamni tokko sagalee maddisiisuudhaaf hollachuun dirqama jechuudha. Yoo kan hollatu taate sagaleen irraa madda. Maddi sagalee irra deddeebiidhaan hollannaa si'a taasisutti sagaleen akka uumamu taasisaa jechuudha. Kanaaf sagaleen hollannaa wantootaa irraa maddaa jechuudha. Every source of sound is in state of vibration. Qaamoleen sagalee maddisiisan hunduu haala hollannaa keessa jiru ni hollatu jechuudha. Kanaaf qaamni tokko sagalee maddisiisuudhaaf hollachuu qaba. Hollannaan wantoota sagaleen akka maddu yookiin ammoo akka burqu taasisaa jechuudha. When you touch the peace ball with a tuning fork, nothing happens to the ball. Si'a kubbaa peace ball jedhamtuun fal'aana tuqxu kubbaan homaa hin taatu. Wanti haadhaan irratti hin uumamu, hin hollattu jechuudha. Now strike the tuning fork by the hammer on the prong by holding on its stem. Amma immoo gaafa fal'aanaa kana madooshaan rukuti. Gaafa fal'aanaa kana amma maal goona? Madooshaadhaan rukunnaa jechuudha. Then touch the peace ball with the fork. You can see the peace ball will flee away. Erga gaafa fal'aanaa madooshaan rukunneen booda jechuudha. Ergisanii kubbaa kanaan tuqi. Kubbaa peace ball jedhamtu kanaan gaafa fal'aanaa kana gaafa fal'aanaa madooshaan rukutame kana tuqnaa jechuudha. Kubbaan kun gaafa fal'aanaa kanarraa achi darbatama. Kanaaf jalqabaa gaafa fal'aanaa kana madooshaadhaan rukunnaa. Ergasanii kubbaa kana kubbaa peace ball jedhamtu kanaan tuqnaa jechuudha. Gaafa fal'aanaa madooshaadhaan rukutame kana. Kubbaan kun gaafa fal'aanaa kanarraa achi darbatamti. This shows that the energy on the prong transfers to the peace ball and the peace ball starts to vibrate. Kun kan agarsiisu anniisaan gaafa fal'aanaa kanarraa gara kubbaatti akka daddarbudha. Kanaaf kubbaan kun hollachuu jalqabaa jechuudha. All the sounds you hear are produced by vibrating objects. Sagaleen ati dhageettu hunduu hollannaa wantootaa irraa madda. Kanaaf sagaleen dhagahamu hundi isaatu hollannaa wantootaa irraa madda. Wantoonni sagalee maddisiisuudhaaf hollachuu qabu jechuudha. The air needs the vibrating object is set in motion in all directions. Qilleensi naannoo madda sagalee jiru, naannoo qaama hollatuu jiru, kallattii sagaleen itti socho'utti kallattii hundaan sochii jalqaba yookiin sochii taasisaa jechuudha. The produced sound travels in every direction in the form of energy and reaches your ear. Sagaleen uumame kallattii hundaan socho'uun haala annisaatiin gurra kan kee dhaqqaba. The material through which the sound travels and reaches your ear is called a medium. Meeshaan yookiin qaamni sagaleen keessa daddarbuun gurra kee dhaqqabu medium jedhama. Kanaaf sagaleen qaama keessa daddarbu barbaada. Qaamni sagaleen kun keessa daddarbuudhaan gurra keenya dhaqqabu ammoo medium jedhama jechuudha. Sound needs material medium for its transmission. Sagaleen daddarbuudhaaf qaama keessa daddarbu mediumii barbaada jechuudha. For example, being in a classroom, you hear the school bell ringing, a student shouting in a field, or an ambulance siren. Fakkeenyaaf kutaa keessa si'a jirtutti bilbila mana barnootaa barattoota dirree keessatti iyyoodhaan taphatan sagalee ambulaansii dhagahuu ni dandeetta. All these sounds travel and reach your ear using air as a medium. Isaan kunniin hunduu gurra kan kee ga'uudhaaf qilleensa keessa daddarbu. Bilbilli mana barnootaa, barattoonni dirree keessatti iyyan, sagaleen ambulaansii isaan kunniin
gurra keenya dhaqqabuudhaaf qilleensa keessa darbuu qabu jechuudha. Speed of sound, saffisa sagalee. The speed of sound waves in a medium depends on the compressibility and the density of the medium. Saffisni sagaleen qaamota adda addaa keessatti qabu dandeettii qaamoleen kottoonfachuuf qabanii fi rukkina isaanii irratti hundaa'a. This means that sound has different speed in different media. Kana jechuun sagaleen qaamota adda addaa keessa si'a daddarbu saffisa adda addaatiin daddarbaa jechuudha. The speed of sound in air is about 331 meters per second at 0 degree Celsius. Saffisni sagalee qilleensa keessatti meetira per second 331 jechuudha. Saffisni sagalee temperature degree Celsius 0 irratti meetira per second 331. The speed of sound in air at any temperature can be calculated as saffisni sagaleen qilleensa keessatti temperature kam irrattuu qabu bifa armaan gadii kanaan shallagama. Temperature kam irrattuyyuu saffisni sagaleen qilleensa keessatti qabu formula armaan gadii kanaan shallagama. Innis speed of sound in air is equal to 331 meters per second and the radical 1 plus temperature in degrees Celsius over 273 degrees Celsius. Saffisni sagaleen qilleensa keessatti qabu walqixa tahaa meetira per second 331 raadikaala jalatti tokko eda'u temperature degree Celsius irra degree Celsius 273 ta'a jechuudha. Formula kanatti fayyadamuudhaan saffisa sagaleen qilleensa keessatti temperature kam irrattuyyuu qabu shallaguu dandeenya jechuudha. Where 331 meters per second is the speed of sound at 0 degree Celsius. Meetira per second 331 kun saffisa sagaleen degree Celsius 0 irratti qabudha jechuudha. And Tc is the air temperature in degree Celsius. Tc kun temperature jechuudha. Temperature qilleensaa degree Celsius idhaanii jechuudha. The speed of sound in liquids and solids is not affected significantly by the change in temperature, but affected by their body structure. Saffisni sagaleen dhangala'oo yookiin ammootu jajjaboo keessatti qabu jijjiirama temperature irratti hundaa'u jechuudha. Saffisni sagaleen dhangala'oo fi jajjaboo keessatti qabu jijjiirama temperature irratti hin hundaa'u. Jijjiiramni temperature dhiibbaa irratti hin taasisu jechuudha. Garuu haala uumama qaamota irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf jajjaboon qaamni isaanii walitti rukkateetiin uumamee jechuudha. Paartikiloonni qaama jajjaboo walitti siiqaniitiin walitti rukkataniitiin kan argamanidha jechuudha. Paartikiloonni qaama dhangala'oo ammoo hanga jajjaboo sana walitti rukkataniitiin hin argamanii jechuudha. Body structurein kun dhiibbaa irratti geessisuu ni danda'a. Garuu ammootu temperature kun garuu ammoo jijjiiramni temperature kun irratti dhiibbaa hangas mara ta'e hin dhaqqabsiisu jechuudha. Example 6.4 Fakkeenya 6.4 What is the speed of sound in air at 20 degree Celsius? Temperature degree Celsius 20 irratti saffisni sagaleen qilleensa keessatti qabu meeqa? Temperature qilleensa sana degree Celsius 20 yoo ta'e saffisni sagaleen qilleensa sana keessatti qabu meeqa? Given kenname jira. Temperature in degree Celsius 20 degree Celsius. Temperature degree Celsius dhaan kenname jira. Innis degree Celsius 20 jechuudha. Required speed of sound. Saffisa sagalee qilleensa kana keessatti qabu barbaannaa jechuudha. Solution furmaata. The speed of sound at temperature is given by saffisni sagaleen qilleensa keessatti temperature kam irrattuu qabu hima armaan gadii kanaan kennamaa jechuudha. Innis speed of sound is equal to 331 meters per second and the radical 1 plus temperature in degree Celsius over
273 degree Celsius. Saffisni sagalee walqixa tahaa meetir per second 331 raadikaala jalatti tokko eda'u temperature degree Celsius dhaan irra degree Celsius 273 hima kanatti fayyadamuudhaan furraa jechuudha. Kanaaf speed of sound is equal to 331 meter per second and radical 1 plus temperature in degree Celsius. Temperature degree Celsius dhaan kan nu kenname jechuudha 20 degree Celsius. Degree Celsius 20 over 273 degree Celsius. Hiruu 273 degree Celsius ta'a jechuudha. 331 meter per second raadikaala jalatti tokko eda'u degree Celsius isa nu kenname jechuudha. 20 degree Celsius hiruu 273 degree Celsius ta'a jechuudha. Degree Celsius dhaan badaa 342.9 tokko meetir per second ta'a jechuudha. 343 meetir per second ta'a jechuudha. Siisinee si'a kennutti. The difference in speed of sound in different materials can be easily understood from the structure of molecules of a substance. Garaagarummaan saffisni sagalee ittiin qaamota adda addaa keessa darbu haala caasaa molekiyuulota qaamichaa irratti hundaa'a. Kanaaf haala gurmaa'insa caasaa molekiyuulota irratti hundaa'uudhaan qaamichi haala kamiin akka sagaleef keessa dabarsu salphatti hubachuu ni dandeenya. The transmission of sound in different substances depend on the structure of particles in the substances. Daddarbiinsi sagaleen qaamota adda addaa keessatti taasisu haala gurmaa'insa yookiin caasaa paartikiloota qaamichaa irratti hundaa'a. Haala paartikiloonni qaama sanaa itti gurmaa'an yookiin caasaa paartikiloota sanarratti hundaa'uudhaan daddarbiinsi sagalee qaamota adda addaa keessatti garaagarummaa qaba jechuudha. Since the particles in solids are close together, they easily pass the sound to the next particle by collision and the sound moves faster. Paartikiloonni jajjaboo walitti maxxananii yookiin siiqanii waan argamaniif paartikiliin inni tokko paartikilii itti aanutti bu'uudhaan haala salphaa fi saffisa qabuun sagaleef keessa daddabarsu. Paartikiloonni jajjaboo walitti hiiqaniitiin walitti maxxananii argamuu jechuudha. Si'a sagaleen dambaliin sagalee paartikilii isa tokko rukutu sochiin yookiin hollannaan paartikilii isa tokko isa ollaa jiru wajjin walitti akka bu'u taasisaa jechuudha. Haala sanaan sagaleef keessa daddabarsu. The particles in liquids are close together but not bond. Paartikiloonni dhangala'oo immoo walitti dhiheenya qabu garuu walitti hidhamiinsa hin qaban. Akka paartikiloota jajjaboo sana haalaan yookiin sirritti walitti maxxananii yookiin siiqaniitiin hin argamanii jechuudha. Hamma tokko kan paartikiloota jajjaboo gadi walitti siiqaniitiin argamu walirraa fageenya qabu jechuudha. However, in gases, particles are far apart and the collision between them takes place rarely. Gaasota keessatti immoo paartikiloonni addaan fagaatanii argamu. Kanaaf walitti bu'uudhaaf carraan isaan qaban kan akka jajjaboo fi kan akka dhangala'oo guddaa miti. Carraan isaan walitti bu'insaaf qaban ni xiqqaataa jechuudha. Kanaaf sagaleen akka barbaadetti haala salphaa ta'een keessa darbuu hin danda'u. This is why sound travels slower in liquids than solids and faster in liquids than gases. Sababa kanaaf kan sagaleen jajjaboo keessa dhangala'oo caalaa dhangala'oo keessa gaasii caalaa kan saffisaan kan daddarbaniif. Kana jechuun jajjaboo keessa sagaleen sirriitti daddarbaa dhangala'oo keessa hamma isa jajjaboo sana hin daddarbu garuu ammootu kan gaasii caalaa keessa ni daddarbaa. Gaasii keessatti garuu sagaleen akka isa jajjaboo fi akka isa dhangala'oo sana sirriitti hin daddarbu jechuudha. Kanaaf jajjaboo keessa sirriitti daddarbaa dhangala'oo keessa jiddugaleessaanii gaasii keessa immoo sirriitti hin daddarbu jechuudha. Sababni isaas maali? Paartikiloonni jajjaboo walitti hidhamiinsa qabu yookiin ammoo walitti siiqaniitiin argamuu jechuudha. Si'a dambaliin sagalee paartikilii tokko
rukututti paartikiliin inni tokko hollachuudhaan paartikilii isa ta'anu rukutaa jechuudha. Haala sanaan salphatti sagalee of keessa dabarsuu danda'u. Walitti hidhamiinsa yookiin ammoo walitti dhiheenya waan qabaniifi jechuudha. Dhangala'oo keessatti garuu hanga isa jajjaboo sana walitti dhiheenya hin qabanii carraan walitti bu'uu isaanii hanga isa kan jajjaboo sana hin ga'u jechuudha. Gaasii keessatti ammoo paartikiloonni kun addaan fagaataniitiin argamu. Kanaaf carraa walitti bu'aniitiin sagalee of keessa dabarsuu isaanii kan jajjaboo fi kan dhangala'ooti gadi jechuudha. Barannoo itti aanu keessatti reflection, refraction, diffraction and interference of sound isa jedhu ilaallaa jechuudha.